Ustaaza banadhaa isinii. Ustaaz banadhaa isin. Ayyee. Okay, itti fufa. Sagalee akka hin banne akka darsiin guutuun guutuu dhumatutti sagaleen akka hin banamne kanas. Itti fufa isin ustaaz. Ayyee tole inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله. درسين تيتارى إن شاء الله سورة الغاشية فرنا إن شاء الله. سورة الغاشيان مكة تبوفمتي نبي خينيرت عليه الصلاة والسلام إسين آية ديدمي في جهة. أكنج ربي سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. أكرج ربي سبحانه وتعالى. هل أتاك سستن دفني يا محمد حديث الغاشية؟ oduun hagoyduudha isiin cadaaba isiin guyyaa qiyaamaati. طيب هل أتاك هل ترى أمني علمائي قرين معناه قديتي جن رقتي أتاك سر فجرة قد أتاك سر فجرة يا محمد حديث الغاشية حاصويني هقويدورا حاصويني قويا قياما سر فجرة قويا قياما سن مالكته صفتي إساه واني إسي خيست قويا سن كيست دلقما سر دفتee jirti jechuudha. Takkaahuu jaan halii istifhaama goonee hal ataaka sasittin dhufee yaa Muhammad sitti dhufee hadiithul ghaashiya haasoyni ghaashiyaadha hagoyduudha. Guyyaa qiyaamaa wanni ghaashiya jedhaniiniif isiituu yaadaa fi cinqii fi rakkoo adda addaatiin sammuu namaa tana hagooga. Tanaaf ghaashiyaa ja'aniin ja'an. طيب ساسد dhufee yaa Muhammad حديث الغاشية haasoyni takkaahuu oduun waa'een hagoyduudha. Ghaashiya jechuun maqaa qiyaamaati. طيب. Qad ataaka kunoo si dhufe jechuudha. Nu si hima. Je'ee Rabbiin ibsu seene guyyaa san keessa waan tahuu ta'a. Wujuuhun fuulli gariin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yawma idin guyyaa san khaashi'atun xiqqaattuudha. Fuulli kaafiraa, fuulli munaafiqaa, fuulli nama qaalii Rabbii didee yawma idin guyyaa san khaashi'atun xiqqaattuudha je ay dhaliilatun mataa ol qabattee hin dhaabbattu. Badii ifii eega gartee rakkoo ittichi deemtu jahannama hoggaa ijaan garte mataa isii ol hin qabattu, ija ol hin qabattu, xiqqaattuudha jechuudha guyyaa sun. Jahannam seenuu teeysi, jahannam keeysa seentee xiqqaachuu teeysi jechuudha. Caamilatun addunyatti dalayduudha. Dalagaa Rabbiin jibbu badii adda addaa dalayduudha. Naasibatun cinqamtuudha. Dalagaa saniif aakiratti cinqamtuudha. Dalagaa addunyaa tanatti hoggaa dalagan haraam nyaachuu, cibaadaa Rabbii lakkisuu, badii adda addaa dalaguu tana ni dalaydi addunyaa tanatti. Naasibatun aakiratti ammoo itti cinqattuudha, itti rakkattuudha jedhan. Addunyaa dalaydee aakiratti itti rakkatte jechuudha. Guyyaa boruu san. Caamilatun takkaahuu isiin addunyaa tanatti gartee dalayduudha. Naasibatun cinqattuudha jenne ta duraa. Takkaahuu ummanni culamaa'iin gariin akkana jedhan. Caamilatun isiin tun dalayduudha jahannam keeysatti. Fuuli xiqqaatuu taate sun hogguu jahannamitti darban dalayduudha. Naasibatun dalagaa isii sanirraa cinqattuudha. Fuudhanii guyyaa boruu san shanshalata gurguddaa akka utubaa gurguddaa kana itti maranii harkaa fi miilaan hidhanii duudaa fi morma hunda kaayanii namni hunduuba guyyaa sun guddina Rabbiin ni guddisa. Nama kana guddisee guddiseeti ilkeen kaafiraa takkittiin akka gaara Uhudiyya nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ilkeen takkittiin isaanii akka gaara Uhudii jedhan guddina irraa jechuudha. Hoggaa kana guddinni isaa maal gaafatare? Hoggaa ilkeen akkas taate mataan isaa, duudii isaa, miilli isaa, jilbii isaa, kotteen isaa akkam taati? Rabbii wanni akkana godhuuf akka qaceellotti inni kun gubatuufi. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ربي سبحانه وتعالى. ور ربي كفر، ور نبي محمد كفر، ور علي خين يغرو دي ربين غانا إسان نقوتين جهنم إسان نقوتين أجي جهنم إسان دربوتين أجي. Taruma qaamni isaanii kun gubatee cileetee ciccitee irraa yaa'ee hundaahu haareetti qaama isaanii magarsinee fayyad deebifnee ammas akka lamada gubatu goonaa ajee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif akka qaceellotti qixaaxa kana dhandhamuuf jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Na'uudhu billaahi min dhaalik. Duuba jahannam keeysa shanshalataa fi utubaalee kana shorroystiyan lubbuun cinqattu taate tuni Rabbiin deemi jaan jahannamuu kana keessa shorroqi jaan. Wanni bitaa mirga jiru jahannami, wanni isii jala jira jahannami, wanni mormaa fi harka kaayame jahannami, shanshalata jahannam. Guddinni isaa waan biraati. Kana shorroysa jaan. Caamilatun naasibaan akkas jechuudha jaan takkaa'u. Caamilatun dalayduudha naasibatun cinqattuudha jaan dalagaa siisanirraa. طيب تصلى نسنتي فولي سونغا نارا حامية إبدا أوتو تاتي سنتي يجي إبدا أكان أوتو تاتي تأوسي دانغا دبري. San seenti je. Tusqaa ni obaafamti. Min caynin laga aaniyatin akkaan danfaa teherraayi laga akkaan danfee akkaan oowwisaa daangaa dabree sanirraa obaafamti jedhe. Isaan kun oowwi kun garaa gubee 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 yaa Rabbi hin obaasiyanii waa kadhatan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه يا ربي سبحانه وتعالى. إسان كن يا ربي يعني ربي خلتن يا ربي نوباس يا ربي ديبنه يا ربي ركنه چنكنه جان هوغا خنا هوغا يدرمچو بربادن يغاثوا بماء كالمهل بشان اك زيت دنففمه فلق فلق جامه خفول نما غبو san dhufanii obaasan jechuudha. Hoggaa kana dhugee kun marrimaan ciree jalaan yaasa jechuudha. Qaama isaa kana garaa hunda ciree kitifee jalaan yaasa jechuudha. Bi'isa sharaabu wa sa'at murtafaqaa jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin ijaan waa baasu. Taslaani seenti naaran ibidda haamiya oowwituu taate seenti. Tusqaa ni obaafamti. Min caynin laga aaniyatin akkaan oowwisaa daangaa dabarerraa obaafamti. Takkaahuu aaniyatin jechuun laga akkaan shurufkaan isaa badaa ta'e laga ajaawaa badaa tortoraa sanirraa obaafamti jedhan. Tayyib. Aaniya jechuun ammaas takkaahuu akkaan oowwitee oowwisi daangaa dabareen aaniyaa jedhaniin jedhan. Laysa lahum isaaniif waan taane jahannam keessatti طعام nyaanni isaaniif hin taane illaa min dariic dariic malee muka tokko jira muka ajaawa akka malee shurufkaan isaa badaadha. Muka kana bineensi tokko nyaatu wanni waan san nyaate hundi garaa yaafteetuma mukni sun waan san ajjeefti. Namni gariin ummanni culamaa'ii gariin dariic jechuun shajarata zaquum jedhan. Shajarata zaquum jedhaniin muka badaa ajaawaa tokko jira. Hoggaa harraa geessaa fi takkaa'uu bineensi waraabeessa tahuus midhaan adda addaa hoggaa nyaatee boqqolloo faa laqaaqee ooyiruu balleesse. Ooyiruu moggan laalaniituma naannii gadi xiqqaa tokko tolchanii muka kana cafaqanii zaquum kana jechuudha ni jira. Warra gammoojjii beekaa waan tana. Fuudhanii bishaan keessa makanii bishaan keessa laaqan itti dhiisan. Wanni bishaan san dhuge oguma san duuti. Garaa nama oowwisa jedhan. Sun muka summii badaadha. Shajarata zaquumis ni jedhaniin takkaa'uu muka dariic jedhaniini afaan keenyattis maqa qaba. Maqaan isaa gartee muka ajaa'ibaa warra juunii jira. Warra muka yaa'ii beeraa juunii jira. Waan adda addaa qaba namni hundinuu akkuma naannootti waan adda addaa jedhaniini. Wallaahu a'lam. طيب دوبا إلا من ضريع muka ضريع جامر مالي إساف هنتاني جا خيست نياني لا يسمنو نياني خن لا يسمنو هنقبسو نما إسا نياتو ولا يغني هندرومسو من جوع بيل الراهل لي نما هندرومسو بيل لي نما ران أوفو يچو ولا يغني يچون واتكنا ما انقلو من جوع بيل الرا بيلو نياتوس بيل سران ديبسو سنقبسو وان تكسيف انقلو ركون إساء إني چريتو مغرتي غراخ ياسو دايچو نعوذ بالله من ذلك. وجوه فولي ورا ربي أمني فولي ورا قالي ربي قدي فولي خرا نبي محمد قبتي يلا ديمي فولي ورا دانغان دبريني يومئذ قياسا ناعمة كنانيتو دا أجي ربين كن وجوه يومئذ ناظرة. Ilaa rabbihaa naadira je. Fuulli isaanii ni ifa. Yawma tabyaddu wujuuhu wa taswaddu wujuuh. Fuulli warra mu'minaa guyyaa san ni ifa. Akkaan gammachuu duraa mul'ata. Fuulli ammoo warra qaalii Rabbii didee, warra Rabbi kafree, fuulli isaanii gurraachomaadha jechuudha. Wujuuhun amma gaa eega warra jahannam dubbatee Rabbi warra jannataa dubbatuu eegale. Wujuuhun fuulli warra qaalii Rabbii godhee yawma idin guyyaa sun naa'imatun qananiituudha. Lisacyihaa dalagaa addunyaa dalaydeef raadiyatun jaalattuudha. Waan addunyaa carraaqattee dalagatte, salaata addunyaarra salaatte, soomana soomante, khannaa khannatte, qaalii Rabbii ka goote, karaa Nabi Muhammad ka hordofte, badii irraa if eeyde hundarraa guyyaa san alhamdulillah jettee gammaddee teeysi jechu guyyaa san. Yaa Rabbii kiyya bagumaan kheyrii dalagadhe, bagumaan qaalii Rabbii godhe jettee guyyaa san jaalattuudha jechuudha. Gammadduudha ifirraa. Dalagaa ifirraayis gammadduudha jechuudha. Waan Rabbiin isii kannerraayis gammadduudha jechuudha. Fi jannatin jannata keeysatti, fi jannatin caaliya jannata ol aanaa keeysatti taatuudha. Fi jannatin jannata caaliyatin jannata gararree ol aantuu taate, darajaa ol aantuu taate irratti jiraattuudha je. Achirratti gaa Rabbiin isaan kana kabajee ol fuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaan kana warra qaalii Rabbii godhe kana. Laa tasma'u fiihaa, laa tasma'u waan dhageysu fuulli sun ka fiihaa jannata keeysatti laaghiyatan goha takkallee, gooha waan mataa nama oowwisaa, waan nama aarsaa, dubbii fokkottuu, ammallee yaa'ii waan takkallee waan nama cinqaa takkallee hunda geessu jechuudha. Bakka laal yaa'iin qabne, bakka qabbanooytuu shokomsaan hin jirre achi keessa qanani'anii jechuudha. Laa tasma'uun dhaggeessu fiihaa jahannam jannata keessatti laaghiyatan gooha takkaa fi takkaahuu waan nama cinqaa takka hin dhageessu jechuudha gurraan. Fiihaa jannata keessatti jara kanaaf aynun laga jaariyatun laga yaatuu taateetu isaaniif jira guyyaa boruu san. Laga yaatuu taate. Laga yaatuu taate. Laga akkana yaatu. Laga aananii hayaa'u. Laga deemaa hayaa'u. Laga bishaanii hayaa'u. Laga adda addaa kana akka Rabbiin dubbatan laga afuri. Laga bishaanii, laga deemaa, laga aananii, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala suuraa Muhammad keessatti dubbate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala mathalul jannati allatii wu'ida almuttaquun fiihaa anhaarun min maa'in ghayri aasin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min khamrin ladhatin lishaaribiin wa anhaarun min asalin musaffaa. Akkana jee Rabbiin laga bishaanii, laga aananii, laga farshoo, laga deemaa, laga afran kanaa jira je. Farshoon takka duniyaa kana tagartee nama hakkasiiftee, onnee nama garagalchiftee, sammuu nama wallaalchiftee, nama walolchiftee karaa irratti namni kun huccuu qullaa ciisee fira fincaanu tanaa miti. Laa yusaddacuuna anhaa walaa yunzifuun jedha Rabbiin. Mataa nama dhukkubsituu, funyaanii fi ijaanii waan takkalee namarraa hin yaatu, waa takkalee naman gootu, tagartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tolche jechuudha. Tayyib. Maqaa farshoo malee ammoo wanni isiidha waan ajaa'ibaati jechuudha. Waan namni ijaan hin argin, ta gurraan takkaan dhagahin jechuudha. Tayyib. Laga kanaatu achi keessa yaa'aa, laga kana qanani'an, laga kanarraa waraabbatanii dhuganii. Fiihaa jannata keessatti sururun ciisicha marfuu'atun ol fuudhamtu taatee jira. Siree. Siree namni irra ciisu. Ta ajaa'ibaa ta dahabarraa tolfamte. Ta uffanni isii gubbaa jiru hariiraa. Uffanni isii gubbaa jiru hariiraa santu jira jechuudha. Uffanni irra ciisanii fi kan uffatan hundaa'u uffata ajaa'ibaa jechuudha. Kan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun wa istabraqun wa hullu asaawira min fidda. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban xahuuraa. Akkana jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala, isaan gubbatti bar huccuulee hariira fufurdaa irraa tolfamte, hariira qaqallaa irraa tolfamte, ta gartee yoo qabatan akkaan lallaaftuudha, ta ciisichaaf namaaf taatu, irratti hirkatuuf namaaf taatu, tanaa isaaniif jira jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Sururun marfuuca, ciisicha gartee ol fuudhamaa ta'e, siree ol fuudhamtuu taatee isaaniif jira jechuudha, dhedheertu jechuudha. Wa akwaabun, geeba, mawduucatun takkaahuu akwaabun haasaalee haasa jechuudha. Gartee akwaab jechuun gaa waan aanan itti dhugan, waan bishaan itti dhugan, waan shaayii itti dhugan, waan buna itti dhugan, waan gartee adda addaa, gartee sharaaba cuunfamaa adda addaa itti dhugan kanaan akwaaba jedhan. Afaan keenyatti gaa kan buqqee irraa tolchaniif jira, kan mukarraa qoranii jira, kan dhagaa irraa tolchanii jira, kan horofa irraa tolchanii jira. Kana akwaab jedhaniin afaan Arabaatti. Afaan keenyatti akwaabun haasa takkaahuu geeba itti dhugamu jechuudha. Mawduucatun, kaayamaa tahee jira. Laggeen sanirraa akkasitti tarreeffamee kaayamaa tahee jira je. Wanamaariqu, ammallee irkannaa, wasaa'ida jechuudha, waan itti irkatan. Amma soofaa mana makaddaalee gidaaratti hirkitan, ta duudatti duudaan itti hirkatanii jira. Ta cinaacha mirgaatiin itti hirkatanii jira. Ta cinaacha bitaatiin itti hirkatanii jira. Wasaa'id jedhaniin gartee waan itti irkatan, irkannaa. Takkaahuu makaddaan tarra rafanii tuni gartee tan wasaa'id jedhaniin irkannaa. Wanamaariqu, irkannaa itti irkatan, masfuufa, tatarreeffamtuu taatee jira jedhe. Tarreeffamtee akkasi kaayamtee jira jedhe. Wazaraabiyyu, ammallee minxaafa, mabsuusa, afamtuu taatee jira jedhe. Minxaafa jechuun waan akka fakkii sijjaadaa irra salaatanii tana, takkaahuu ruumii lafa afan tana babbareedduu isiidha, tan argaan isii akkaan nama gammachiiftu, ta hoggaa irra dhaabbatan naman quuyne, hoggaa irra taa'an naman quuyne, tan jajjabaanne, lallaaftuu, ta bareedinisii ajaa'ibaa tana jechuudha. Wanamaariqu masfuufa wazaraabiyyu mabsuusa. Wazaraabiyyuun ruumiilee afamtuu taate. Takkaa'uu minxaafa jechuudha. Minxaafa waan lafa afan, mana keessa afan, mabsuusa, ta ballifamtuu taatee jira. Ta kaayamtuu taatee jira jechuudha. Ballifamtuu taate. Tana hunda qanani'anii jechuudha. Duuba akkana jedha Rabbiin eega ni'maa warra jannataa dubbatee, akkamitti ilmi namaa ka addunyaa jiru kun hin gorfamne jedhee Rabbiin keenya waan nuti gorfamnu nurra lakkaa'u eegale Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Afalaa yanzuruuna, sa hin laalanii? Gartee ammaas gaa Rabbiin istifhaama littawbiikh, Rabbiin akka gartee namni gama isaa deebi'uuf, ilmi namaa kun warri guyyaa boruu ka'uu inkaaru, warri qaalii Rabbii didu, warri Rabbi kafre kuni, afalaa yanzuruuna, sa hin laalanii, ilal ibili, gama gaalaa hin laalanii? Gaala Rabbiin uume kana, kayfa khuliqat, akka isiin itti uumamte hin laalanii? Tan miila afuriin deemtu, tan uumaan isii guddoodha, tan Rabbiin joollee xiqqoofillee laaffise, mucaan xiqqaallee yoo dhufee harkaan haada isii qabee lafa gadi harkise numa ciiftiif, hoggaa ol kaasuu fedhees haaduma ol harkisaa numa kaatiif, lafa gaciibsee ba'aa ulfaattu taate irra fe'ee lafaa kaasa, kaateetuma deemti. Aanan irraa elmatee dhuga, duudee isiirra yaabbatee lafa fagoo deemaan. Yoo bishaan hin dhuginillee guyyaa 14 obsiti teessee. Gaalli tun guyyaa 14 ka bishaan hin dhugne kanuma ba'aan numa deemtu, siinis numa deemtu, olii gad deemtu jechuudha. Duuba Rabbiin gaala gurguddaa kana isin laaffise. Gaalli kun osoo. Baatii takka deemteeni, baatii lama sadi deemteeni gallakkifte, bakka durarraa deeme san halkan dukkanaa'uu taatu itti deebi'a jedhan. Hikmaa Rabbii irraa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Duuba gaa gaala kana foon isaa ni nyaatta, aanan isaa ni dhuyda, duuda isaa ni yaabbatta, meeshaa tee irra fe'atta, waa hundaa qaba jechuudha. Kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala isinii laaffise, hin agartanii? Kanaan hin gorfamtanii jechuudha. Wa ila samaa'i, gama samii hin laaltanii? Kayfa rufi'at, akkatti ol fuudhamte utubaa tokkoon malee. Amma namni mana tokko yoo ijaarra jee utubaa moggaa afranitti hamma dhaabutti, takkaa'uu walakkattis hamma dhaabutti, manni tokko namaaf hin dhaabbatu, hin jabaatu. Samii hangana ol fagaattu, samii hangana dhihaa fi bahaa fi dhihaa adda fagaattu, kaabaa fi kibba adda fagaattu, utubaan tokko ka jala hin jirre, akkana gubbaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala gombisa ajaa'ibaa kana nu gubba gombisee godhe kana laaltaniin gorfamtaniini? Rabbiin isii guddoo tana uume akkamitti isii tanarra akka guddaa ta'e laaltanii isin jechuudha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wa ila samaa'i, gama samii laaltanii? Kayfa rufi'at, akkatti ol fuudhamte, ol fagaattee. Dachii tanaa fi samii ol laallu tana jidduu amna amata 500ti jedhan. Amniti ol laallu samii tana jidduudha amna amata 500ti jedhan. Nuti umriin teenya ama 50, 60, akkam ture 100 gahaa jechuudha. Osoo eega guyyaa dhalatterraa kara samii kana oluma deemte waan geessu jechuudha. Tayyib. Amma dhiyoo tana guyyaa 2 moo 3 dura warri gartee samii tana keessa waa tolfatee doonii samiiti samii tana keessa yaa'u kuni Mirriik gubbatti qubataniiti erganii footoo achirraa kaafnee finnee, namni gartee lafa tanarraa bahee samii tana keessa kutee Mirriik gubbaa qubatuu ni danda'a. Jireenya ilma namaatiif ni taatti moo hin taatu irraa ilaaluu jirra. Ja'aniiti dachuma tanarraa isaan gartee ol bahuu deeman jechuudha. Laakiin achii ol hangam takkaatu hafe? Waan ilmi namaa hin dandeenye jechuudha. Asii fi samii tana gidduun, dachii fi samii tana gidduun amna amata 500ti. Furdinni samii takkaatis amna amata 500ti. Samii takkaa fi samii tokkoffaatii fi samii lammaffaa gidduunis amna amata 500ti. Furdinni samii lammaffaatis amna amata 500. Akkasumatti ilaa samii torban lakkaa jechuudha. Kana eenyu akkana ijaare? Rabbii tokkichaa subhaanahu wa ta'aalaa dandeeytii isaatiin akkana ijaare jechuudha. طيب، وإلى الأرض وإلى الجبال، sagara gaaraa hin laalanii? Gama gaaraa hin laalanii? كيف نصبت، akkatti dhaabamte. Gaarri guddaan kun kan boro kan hin kufne, kan sossoone, gaarri guddaa kun akkanumatti taa'a jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin gaara kana akkana dhaabee. وإلى الأرض، gama dachii hin laaltanii? كيف سطحت، akkatti bal'ifamte. Rabbiin lafa tana bal'isee diida godhee, namni irra jiraatee, irra qotatee, irraa nyaatee, irratti wal horee, du'aan isaa keessatti awwaalamee, lafti tun agartee akkanuma jirti jechuudha. Lafa bal'ina eeysaa Rabbiin akkana nuu godhe jechuudha. فذكر، gorsi يا محمد، إنما أنت، ati bara kataate، مذكر، gorsaadha. Meenuma gorsi. Ati yaadachiisaadha. Meenuma yaadachiisi. Yaadachiisi ummata kana yaa Muhammad. Akka yaadatan godhi. Isaan kun lallaafoodha. Bishaanirraa uumamanii. Dandeettii waan takkaatillee hin qabanii. Humnuma isaanii xiqqoo tana laalanii jabeenya isaanii kana waa hubatanii, mee yaadachiisi yaa Muhammad. Isaan kana gorsi, amma gorsi. Isaan sodaachisi. Cadaaba Rabbii kanaan akka yaadatan isaan taasisi. فذكر، yaadachiisi. إنما أنت، ati kataate yaa Muhammad، مذكر، yaadachiisaadha. Mee gorsi jara kana. Lasta calayhim, ati isaanirratti waan taane, bimusayxirin, ati isaanirratti gartee godhamaa hin taane, dirqiidhaan ka isaan amansiisu hin taane, dirqiidhaan humnaan ka isaan yaamu hin taane eeja Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. طيب، Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ka isaan dirqu hin taane jechuudha. Kuni aayinni tun awwala amriitii jedhanii, eegasi Rabbiin hoggaa ummata tokko gartee humna kanneef, dandeeytii hoggaa Rabbiin kanneef, ummata gartee qaalii Rabbii didee itti duulanii isaan kana akka gama Rabbii deebi'an godhuun barbaachisaadha. Aayinni tun aayata sayfiitiin nassakamtee jedhan. طيب، lasta calayhim, ati isaan irratti hin taane, bimusayxirin, isaan irratti mootomaa hin taane, ka isaan dirqee isaan tumee dirqiidhaan islaamumatti isaan naqu hin taane jechuudha. Ka isaan dirqu khayrii irratti, iimaan irratti. Illaa man tawallaa wa kafar, nama gartee Rabbi kafre malee, nama Rabbi irraa garagalee ka Rabbi kafre malee ati irra mootomaa hin taane. San ammoo irra mootomtee jirtaa, san tumtee deebisuu dandeessaa jechuudha. Akkana fassaran gariin. Takkaahuu illaa man tawallaa, mee ati gorsi, yaadachiisi, illaa man tawallaa, nama garagalee, wa kafara, Rabbi kafre malee, san dhiisi, yaadachiisuu hin dandeessu, san dhiisi firraa. San maaliif? فيعذبه الله العذاب الأكبر، Rabbiin isa qixaaxuuf taa'a, qixaaxa guddaa ta'e isa qixaaxuuf taa'a. Ka yaadachiisuu kee didee Rabbitti kafree imaan irraa garagale san itti dhiisi. Anaatu isa kaan godhu beeka jechu. Inna ilaynaa, gama keenyatti, iyaabahum, deebitiin isaanii, warri imaana irraa garagalee ergamtoolee tiyyatti kafree badii adda addaa hojjate, gama keenyatti iyaabahum, deebitiin isaanii. Addunyaa tanarratti waaruuf hin taa'an, du'uuf taa'an. Gaafa du'anii awwaalaman, guyyaa boruu kaafaman, harkuma keenya deebi'uu taa'an. Akkuma du'aniin qabrii keessattuu Rabbiin keenya isaan qixaaxu taa'a jechuudha, ilaa guyyaa qiyaamatti waan guyyaa qiyaamaa isaan eeggatu malee. Inna ilaynaa, gama keenya, iyaabahum, deebitiin isaanii warra Rabbitti kafre sunii. Thumma inna alaynaa, eegasii nurra jira yaa Muhammad, hisaabahum, isaa herregni isaanii nurratti jira. Herregni isaanii nuutu isaan kana herregee waan isaan dalagan takka takkaan irra gallakkaawee guyyaa boruu dalagaa isaaniitiin galata galchuufi ta'a. Badii isaanii tana hundaa'u takka takkatti badii isaanii tanaan akkatti gubatan, akkatti qixaaxaman godhuu teenyaa, ati tanaa jettee hin yaaddawinii jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Duuba gaa suuraan tuni nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa jum'aa raka'aa lammaffaa keessatti illee isii tana qara'a nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ammallee akkasumatti guyyaa ciidaatillee isii tana qara'a. Raka'aa duraa keessatti sabbih isma rabbika al-a'laa qara'a. Guyyaa raka'aa lammaffaa keessatti suuratul ghaashiyaa qara'a. Guyyaa ciidaatis takka ammoo guyyaa jum'aa suuratul jum'aa qara'a raka'aa duraa keessatti, raka'aa lammaffaa keessatti suuratul munaafiquuna qara'a. Takkaahuu ammallee ciida keessatti raka'aa duraa keessatti qaaf wal qur'aanil majiid qara'a nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Raka'aa lammaffaa keessatti iqtarabat as-saa'atu wa inshaqqa al-qamar suuraa tana qara'a nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf suuraa tana nabiyyiin keenya yeroo ciidaatii fi yeroo jum'aallee wani qara'aniif waa hedduu keessa jira. Nama yaadachiisu keessa jira. Waa'ee nama jahannam keessa gubatu keessa jira. Waan Rabbii muumintoonni qopheesse keessa jira. Yaadachiisa ajaa'ibaa keessa jira jechuudha. Rabbiin uumaa isaa tana gallallaalaadha. Dachii fi samii tana keessa gallallaalaadha. Gorfamaa jee Rabbiin akka xiinxalu nu godhee Rabbiin keenya nu yaadachiise. Tanaaf nabiyyiin keenya salaata keessatti hedduu qara'aa jedhan. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربي سن الرجالة، بارك الله فيك. بارك الله فيك. Ayyee, warri isa gaafii qabdan, sa'aatiin illee dhumateera. Asmaa Shamsi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عاملة ناصبة تسقى من عاملة، تفسير بتقطي قبلنا إن شاء الله. عاملة الدنيا دلقا ربين جبو دلي دورا، ناصبة آخرتي اتشنكتورا جاتشو. عاملة دنيا دلي دورا، بدي أدى دلي دورا، توار ربين جبو دلي دوچو. ناصبة آخرتي أمو قيا برو اتشنكتورا جان. بني نما كان رايا. نعم. مالتن طيب. Inni badii dalage banii namaa kana moo kan Inni kamiyatan sagalee hedduun dhagayama. Isaarra duniyaa irratti badii dalage moo maal? Ee, warri addunyaa tanarra badii dalage guyyaa boruu itti cinqata hodha jechuudha. Itti cinqatan guyyaa boruu akkami wanni kanaa tana dalayne, akkamitti sammuun qabaatini, akkamitti waan kana taane jedhaniiti guyyaa boruu itti rakkatan, itti cinqatan jechuudha. Hoggaa jahannamis arganii, waan rabbiin isaanirra barreessee kaayee hunda hogguu arganii rakkatanii, jahannam hunda hogguu arganii seenan itti rakkatan jechuudha. Ayaa Jundi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فيها لاغية jechuun xiqqoo. لا تسمعون dhagaysu, fuulli warra muuminaa sun, fuulli warra gaarii dalaguu sun hin dhagaysu. فيها jannata keessatti لاغية goohan dhagaysu, gooha takkaahuu jecha badaa hin dhagaysu, jecha badaa hin dhagaysu. Laaghiyaan sila aslitti taphaa, lagwiin taphaa. Tapha kana keessatti qoosaa jira, arrabaa jira, hamaa jira, nama diddiruu jira, waa hedduu jira. Walumaa galatti لا تسمع hin dhageessu، فيها jannata keessatti لاغية waan badii gurraan waa takka hin dhageessu jechuudha. Hayya, ammallee amma fakkeenyaaf waa kuwaabuun edda jedhu irratti ibaaraa isin keessaniin naa galuu didde, akka beekutti yeroo kaatin rakkoon qabamte. وأكواب qalaasatti beeytan immoo isin geebamoo haasa maaliif beeytan? أكواب kuubii waan itti dhugan kana. Lakkeessaan kana hunda hin beeku ustaaza. Garuu wanti isaan agalee akka beekutti irra kaadha. Burcuqqoo hin beektaami? Burcuqqoo maal jettaniin? Ayyee, akkas ta'e. Akwaabiin burcuqqoodha. Burcuqqoo mawduuca kaayamtu taate, tarreessanii, dhidhiqanii, bareechanii gaa akkasitti gaa ta meetarraa dahabarraa tolfamte akkasi kaayamti jechuudha akwaabiin sani. Hayyee، بارك الله فيكم. بارك الله. Sheba. Naa deebitee، جزاك الله خيرا شيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. رحمة، رحمة أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا يسمن ولا يغني من جوع jechuu keessa. لا يسمن ضريعي سنبانا، ضريعي muka gartee badaa jahannam keessa jiru san, hoggaa warri jahannam keessa seenne sun nyaate, لا يسمن naman gabbisu mukni sun jechuudha. ولا يغني hin duroomsu، من جوع beelarraa illee naman duroomsu. Beelallee namarraa hin deebisu, namallee hin gabbisu, badiin isaa garuma nama oowwisuudha jechuudha. Qixaaxaaf rabbiin akkas godhe. Alawa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaza, bakka وجوه يومئذ خاشعة jedhu sana warruma kaafiraa qofamoo? Ee, warra kaafiraati, ta kaafiraati. Namni hundi osuma sodaatu guyyaa suni. Laakiin xiqqeenyi isaanii TV xiqqeenyi gartee rifaatuu namni muuminaa rifatuu fi rifaanni gartee rifaatuun isaan rifatan adda. Rabbiin uummata muuminaa akkuma imaana isaaniitiin akkuma darajaa isaaniitiin inumaa guyyaa boru guyyaa dheeraa suni akka waan zuhurii fi asrii gidduutti hisaaba herregamaniitti Rabbiin isaanii godha jedhan. Gaaddisa rahmaan irra qaba guyyaa boruu san. Gaaddisa yooma laa dhilla illaa dhilluhu. Gammachuu qaban. Gammadanii jiran. Laakiin ammoo hanga gartee isaanitti murtiin hin godhamne namni hundi ni rakkataa ni cinqataa. Achiin booda immoo waggaa jahannam arganii jahannam cinaa seenanii galmeen isaanii nama hundaaf hiramte isaan kun akka malee mataa buusanii rifatanii badii isaanii waggaa argan. Ummata gartee kaafiraati jedhan. Wallahu a'lam. Jazakallah. Baarakallahu fiik. Naziif Hussein. Naziif. السلام عليكم ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Aayata dhumaa sana irratti فيوم فيعذبه الله العذاب الأكبر jechuun suni naa hiikame. فيعذبه الله ربي إسان قطاطا العذاب الأكبر قطاطا قد إسان قطاطا يجو قطاطا إرى قد قطاطا الدنيا تنا قطاطا Mukki لا لا mukki zakkuum jedhamu duniyaa kana irra ni jira. أما قطاطا الدنيا هذا جرو جرا فكان أما الدنيا تنا ربي كي سبحانه وتعالى دنيا تنا ربي سبحانه وتعالى إسان قطاطا والربي لان قطاطا جرا خا maaliga ajjeechaadhaan mootii kaafira faa sirratti sallatuudhaan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ilma namaa kana rabbiin walirra kaayuu jira. Uummanni gartee biyya Shaamtuun duraan akka nama jannata keessa jiruutti lakkaawaman jiran. Uummanni biyya Suuriyaatii fi uummanni Iraaq kuni. Badii isaaniitiif rabbiin isaanuma walitti kaasee uummata bir alaallee itti fidee isaan kana akka qixaaxamanii rakkatan isaan godha. Turummaan amma jiruun isaan jiraatan tunu jiruu adaabaati jedhan. Jiruu xiqqeenyaati, jiruu qixaaxaati. Ammoo kana biraan qixaanni addunyaa tanarra guddaadha. Ha guyyaa boruusanii jedhan. Qixaaxa irra guddaa qixaaxa jechuun amma akbariin kun masalaa gartee ismu tafdiilii caalchisaa waan caalchifamu qixaaxa irra guddaa jechuun addunyaa tanarratti qixaaxaman malee jechuudha. Addunyaa tanatti illee rabbiin ni qixaaxa. Hoggaa isaan qaalii rabbii waa hedduu qixaaxa rabbii subhaanahu. Amma dhiyuma tana ummatuma gartee silaa qabeenyaa fi waa hundaan kutan kana biyya Awurooppaa kana keessatti koronaa dhufe yaanii ka ifajjeesee fi waa ka summii dhugee fi waa ka makiinaa dura ciisee fi waa ka baarattiif darbe hedduu waan ajaa'ibaa jira ogguu dhagayan. Tanuma qixaanni duniyaatis. Baarakallahu fiik. ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة jechuun isinitti baay'ate dhiifama. ونمارق jechuun arabni masnad ja'an. Arabni masnad ja'an. Makaddaalee gurguddoo irratti duudaan irratti hirkatan kan gidaara irratti tarreessan tana namaariq ja'aniin. Arabni immoo masaanid ja'an waan itti hirkatan. Ji'a mirgaatiin hirkattu, ji'a bitaatiin hirkattu, waa duudii duubaan itti hirkattu masaanid jedhaniin. Takkaahuu mataakii jedhaniin. Namaariqu hirkannaalee waan itti hirkatan masfuufa tarreeffamtuu jira. Wazaraabiyyu minxaafa zooliyyaa jedhaniin. Arabni kun zooliyyaa jedhaniini. Kaan ammoo namni keenya ruumii jedhaniini. Waanuma lafa afamaa mana keessa gartee bal'ifamaa tanuma gartee lafa afamtu tana gaa zooliyaa jedhaniin tana. Tanaan zaraabii jedhaniin. Amma nuti akka qaraanetti minxaafa jedhaniini minxaafa lafa afamu jedhaniini. Uummanni maruumii jedhani arabni immoo kun zooliyaa jedhani. Kuma harkanii jedhaman kan inni wal dhaba. Mabsuusaan ta afamtuu taate. Jazaakum Allahu khairan wa ahsana al-jazaa. Barakallahu. Mukkii zakkuum jedhamu ni jira addunyaa kanarra amma. Eh? Mukkii amma biyya kana keessa ni jira moo? Mukni? Mukkii zakkuum jedhamu. Ni jira, ni jira, ni jira. Zakkuum jedhaniini warra gammoojjii beekaa zakkuum jedhaniini. Oggaa mataa isaa gulalan rabbiin keenya xalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaxiin jee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Gammoojjii beekaa isaantu beeka jedhan. Laakiin ammoo warri harkees ijoolleen hedduu jira warri agartee muka badaadha akka malee muka summii qabu jedhani. Muraad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آيات ما كانت إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بكجر كانت. Warri tokkichummaa rabbiitti hin amanne ka warri rabbiin tokkichaa miti jedhuuni waan ka quraana kana yoo nutti fidataniitiin rabbiin kanaaf akkana jedhee jedhamee ragaan nu itti fidannu maal fa'a? Rabbiin tokko miti jedhani isaan. Inna alaynaa bakka jedhu kanatti egaa deebisaan gara keenya waa'ee jabbiin. Kuni bareedaadha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa usluuba lugaa quraanni kun afaan arabaatiin buufame inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluuna jedhe. Quraanni kun egaa afaan arabaatiin buufame afaan arabaa kana keessatti namni tokko ogaa dubbatu maqaa jamciitiin dubbata. Maqaa waliigalaatiin bara akkana deemnee akkana goonee akkana taanee jenna. Amma sheekotiilee ogaa yaaman naannoo takka takka faa malee isin jedhaniin malee si hin jedhaniin ni beektan. Ta'aziimaa fi guddinaaf. Rabbiin qur'aana keessattillee dubbatee jira. Awalam yaraw anna khalaqnaa lahum mimmaa camilat aydiinaa deebi'ee Aadam bakka uume keessatti limaa khalaqtu biyadayya je. Deebi'eeti tabaaraka alladhii biyadihil mulku je. Damiira tokko fidee jami godhee ammallee bal yadaahu mabsuutataani je. Harki rabbii lama laakiin haa ta'u wanni rabbiin asitti jam'ii godheef rabbiin if guddisuudhaaf litta'aziim saniif malee rabbiin keenya aayata hedduu keessatti nu ibsee wa ilaahukum ilaahun waahidun qul huwa allaahu ahad je'ee rabbiin bakka hedduutti nu ibsee jechuudha. Rabbiin tokko ta'u tanaafuu tanaan irra deebifnaa kun usluuba lugaa arabaatii jennaan jechuudha. Yoo nama waa beeku taate yoo nama waan beekne taate wajji mataa hin dhukkubsan. Ustaaz jazakumullah khairan. Guddisuu fi ka jedhu san ragaa nuuf fidaa yoo jedhe maal itti finname? Yeroo sana yeroo qaraatii geena fakkaate inshallah yeroo biraa Taateen dhumateera inshallah warri haftan borutti استاذ الفنين وانت جزاكم الله خير استاذ ربي سنرى جارك بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. اي جبار بارك خير خير ولنا ديس. اي السلام عليكم مرحبا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخنا شيخ ندري بينسى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ نعرف جامد. Dhaga'amu sinin dhaga'e baran akka gaariitti. Ni dhaga'ama ustaaza. Sirrii dhaga'ama. Jidduutti usnaani dhaga'amsee. Ayyee insha Allah darsii keenya irra darsii itmaamul haraka jetti. Darsii tanagaa namni amma jalqabu kitaaba kanan jalqabnillee isaaf hedduu barbaachisaadha. Namni qur'aana qara'u jechuudha. Harakaa sadii laallatti waan ta'eef jecha kanaaf warra.